problem. Nama biraa, nama tokko. Nama tokko dabaluufi? Maaliin? Hiriyaan kee na dura jira, na dura gattare malee. Deemaa, deemaa, yaa. Deemaa, yaama saahiba keessanii? Ayye, ayye, yaama. As taa'e, ati achi. Kottu, as taa'e. Yoo darbaar. Sawaaba miti. Sawaaba miti. Rakkoon qabu inni. Rakkoon qabu. Wayii sadis. Maal haasaa kunoo? Qixaatidha kun, sawaaba barbaadan jirtu. Namatu nu qaxxa'ee. Sawwaaba innaan qixaatiidha jedhaa sila. Sawwaaba. Ay, Abdii. Sawwaaba innaan laa qixaatiidha jedha. Abdii. Yaa Rabbii kiyya kutee gara. Haadha Faate, assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Eenyu inni isin dhagaa argaan jiru? Ani weellisaa mucaa biyya keetiitis mareefu argite, bareedicha diimaa koofiyaa. Bar waan si argeeru nan fakkaata, eessatti argeedha? Sirba kan kee hedduun jaaladha. Ishii dhugaa Rabbii hedduun dhageeffadhaa, baga Rabbii waan nu garsiise. Ishii akkam jirti? Indee du'aa kaatee du'aa keessatti argite jennu, indee social media matti argite, yuutuubii fa'aa irratti. Yaa bar argitu si Koo argee. Yaadichi yaada gaariidha, dhugaa Rabbii accept itti godha, dhugaa yaadicha keessa lamaanuu jaaladheera. Haadha Faatee, namni nu arrabsu jira akka waan namni wannaa ta'e. Jiraadhu. Nu arrabsaa jiran si. Kaamera maal irra qabdanii jechuu jira, wallaahi billaahi. Live irraa baana koo nyaanni haa dabalamuu fi kunoo nama tokko, lama, sadi, afur ilaa. Yaada gaariidha. Eenyu si arrabsu? Nama shan istee shiroo dabali. Bishaan illee. Namni maal jedha beektaa? Eenyu si arrabsaa sin jedhu? Kaameraa maa waraabdanii jedhan, kaameraa maa namarra qabdanii. Eenyu jedhe, eenyu jedhe? Nama namni kun habashoon nu lolaa jirtes. Namuun jenneera. Kan goota beektaa? Yoo ta'e illee inni as dhaabbatee maa dhaabbatu. Kaamera keessa. Uffatee yaa. Direct. La እነሱም አዎ ላይ ብቻ ሁለት። Abdii Samsung. በቃ አይ እናንተ ብሉ፣ ሁለታችሁም ብሉ፣ ይሄ ብሉ ብሉ። Foon hin nyaachiftu, ati kan biroo nyaachiftu. Maaliif ba laal isa isaanillee kana lama isaanillee ni dhufa, namoota guddaa guddaa sadiin kanneen agarte. Foon godhiif ka isaanii ka abbootii kiyya kana foon godhiif. Malee qaanuun hin ergaa. Asfoon hin jiru lubbu. Kalaas bakka uummata yaa ta'ush. Asfoon hin jiru, kun ijoolleen lamaan sun immoo nyaataa jirti. Laal fixuu qabdana. Afaan hin Bishaan beekan. Ajajiif ka bishaan ajajiif. Ajaja ka isaanii dhufaa jira, nyaataa jirti kun. Bishaan ajajiif ka kokkee godduu akkamiin liqimsan? Hin jira kunoo. Hin dhufaa qofa. Nyaadhaa ka. Si. Wacii na goote. Habibi, gaafi gaafa akkanatti tanteetuma bicha darbataan deeminiiti, miskiin akkana akkana kanallee nyaachisi, ajirii argatta. Anuu miskiina. Yaa. Aduu miskiina jedhee. Ati miskiina Kunoo jedhamtu. Namoota guddaa guddaa kanneen, namoota guddaa guddaa kana agarteemi. Namoonni akkana magaalaa kana keessa isaa ban qabu irratti kaameraa qabu qaanfanne malee. Du'aayi naa godhaa jedhiin, calli ati qixaatiin jedhini, du'aayi si haa godhani. Rabbiin kasi haa dhaabu. Du'aayii caalaa cadhi. Ee, ni yadheeti. Ee, du'aayi niyya, du'aayi naa godhaa jedhiin, du'aayi si haa godhani. Fixaarii naan ta'e fixuu qabdan jedhin itti. Baaba, sirri nyaadha. Qashti fidi kaakaa isaanillee. Ijoollee sanii mirindaa ajajiif yookaan bishaan ajajiif. Kunoo bishaan dhufaa, bishaan ajajee jira, leettee tokko jettee biyya qabdu. Kunoo qicaan jirani maal taate? Osuma miriindaa jajjeef illee natti tola. Mirindaan baasa. Hin baasa. Oo. Eh? Maat. Kot. Isa moo? Kotte. Haa. Eegoo waan alaadha. Sila maqoo birrii galchaarta moo akkamiin aan galle qaayitan kee? Birri maali? Yoo akka dhalate ispoortii kun akka dabbaa baaftu. Maal habibi kun dabbaadha inshallah. Duuba birri eessa sila? Kun isaanillee fideera. Namni haadha faaxee beeytanii? Hin beektan bakka isa. Kun isaanillee shiroo mirxii tokkoffaa akka Finfinneetti ajajnee jirra. Ayinatii jechuudha. Haa nyaatanii. Du'aa ima godhaa jedhiin cadhni haa nyaatanii rakkoo hin qabu. Amantii biratti wayitaa. Maal rakkoo qaba wannadha. Distii dhiquu galcha. Bishaan jedhee irratti gara qaba. Bishaan kan ta'u. Kaamini taattaa Maashaallah. godhaa dhibbaa gallu. Mee amma faaxemaan biyya arabaa jirtan huyyuu miskiin akkana akkana kan osoo nyaachiftanii ajirii guddaa argattan ka bilaashatti maammadoon. Ani yoo faaxeen akkatti birrii ergite kun akkatti nan nyaachisuun abbaa fedheewu hin gargaara magaalaa kana keessa. Hin jedha. Abbootii keenya fa'a amma jechuudha osoo gaabii takka mudawwara takka takka kootii takka. Osoo amma gaabii haadha faaxee osoo amma gaabii si gaafadhe gara nama nyaatu. Osoo amma Maammadoo inshallah borciin isaa makiinaa ga'u nyaachiftanii isinirraa nyaatteeti milixxu wallahi jechuudha. Birri Itoophiyaa 1000 2000 500 tana ergitanii wallahi odoo isaan wanna jettanii ta'e rabbiin biraallee taboruullee tasiinqee akiraallee wallahi isaan immoo abbaa qabeenya jechuudha. Dhugaa rabbii isin hin jedhu. Sooressa biyya kanaati. Kan bilaashatti kan dalagatee bulu kan humna qabu kan gulbatii qabu nyaachiftaniitiin bilaashatti isin nyaattu wallahi. Kennadhaa waan akkana akkanaa kana. Bakkuma argitanitti sadaqaan dirqama itti yaadaniitiin miti kan taate. Si itti shiroo qoy qoy si shiroo dabaliif deemi ilaali. Jara sun. Wallahi marree bareedaadha kunoo. Meet. Kunoo wallahi maashaallah rabbi sirraa jaatu anillee saba keessan irra arjii argadhee jira. መጨረሻ አለበት አበበ dadhabde nyaachuu ijoolleen. Nyaadhaa fixaa kaan. Yoo dadhabdellee feestaalii keessa kaa'ii kaddaan qooti. Namatti isin affeere waan ta'eef du'aayii gootanii nyaadhaa. Si. Miriindaa takka takka ajajiif namoota gugurdaa kana. Anuu birriin ergaatti dabale miriindaa ajajiif. Wallahi bishaaniin akkamiin buddeen miriindaa takka takka ajajiif. Ayyee miriindaa dhuganii? Ee wallahi miriindaa takka takka ajajiif. Ee Nuure miriindaa takka takka fidaa fi jedhee. Ee. Ayyee. Ani misirra deema maaltu na ga'e naan kaawwanti ergu qofa lama. Habiibi ta miriindaati malee takkittiin irra deemtu hin jirtu tuun bitaati keeti. Si keessa immoo poolisa jira wallaahi billah. Boonasa maalii? Poolisii na laalaa jira. Itoophiyaan akka rakkattuu jedhan hin fedhan beektaa. Koottu kunoo. Ee baniif. Faantaa ችግር የለም ይሁን። ለእንትን ነው ለሸማግሌዎቹ አባ። Ani namni yoo akkatti kunoo jaraallee fi jechisiiseera. Mirindaa shanii. Ana faatee koomentiin dubbiftu maali koomentiin kee? Ahlan wa sahlan. Guma jirta. Gutii na goote haati faate. Maal na goote beekta? Arguu jirta? Namootee kun akkatti nama kan hundaa wacii shoof. Anaa nyaachisu jira. Wallahi. Magaalaa. Kee guddaa. Maal jedhe qoyi, maal jedhe guumaan? Nallee affeerii. Ah, inni amma inni amma waan. Mee yaada waan akka irratti yoo yaada qabaatte nama. Waan guddaa qabdaa bar, waan guddaa qabdaa. Ana biraa miti, akka Oromootitti iyyuu guuma koo. Galata milfaadhu. Na na na. Maali gaa? Anaaf firu jira bara qaxxaameeti. Okay, si affeerse. Okay, kottu kottu tillee. Maal tabaree furii guutuu affeerse? Furii guutuu affeere. Harka dhiqadhoo dhinka. Kan nyaatu dhis. Bila. Dhiqachuun hin jiru as. Baay'ee yeroo bareeda waan akkana yaadatte. Wallahi. Wallahi waan akkana. Kunoo isaanillee hundaayyuu jechuudha. Isaanillee qixaatidha waan ta'eef. Maashaallah. Maashaallah, nama 500 galtan jabaadha. Tap tap godhaa, share godhaati. Family tap tap. Warroonni waan akkanaa kanaa warri niyyatan rakkoo qabu. Dabalachuu warri barbaadu guys. Sadaqachuu warri barbaadan jechuudha, rakkoo takka hin qabu. Sanama ji'a lamaan kun beektaa ji'a keeriiti. Ji'a khayriitti Ramadaanni dhufutti jira waan ta'eef, kunoo manguddoo akka akkaa sana fa'aa osoo namni qarqaaree sokaarraa galchee baay'ee namatti tola. Dhiisu, jarri shabaabaa dalagatu jirti jedhu, osoo gad deemtellee ta'uu dandeetti. Ajaa'iba ta'e. Jazaa kee Rabbi siif haa deebi'u. Amiin, amiin, amiin.